kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota yaa'ii dilee kurnaffaa waggaa afraffaa bara hojii caffee shanaffaa duraan dursee baga nagaan dhuftan jechaa yaa'iin caffee hojii kan eegalu faaruu mootummaa naannoo Oromiyaa faarfachuu fi sirnoota baniinsaa biroo guutuudhaan akka ta'e dambii gurmaa'ina hojimaata namuusa miseensotaa fi sirna walgahii caffee mootummaa naannoo Oromiyaa fooyya'ee beelakkoofsa 3/2001 keewwata 19 keewwata xiqqaa tokko jalatti tumameera. Bu'uuruma kanaan amma kabajamtoonni miseensota caffee teessoo keessanirraa ol ka'uun faaruu Oromiyaa akka faarfannu kabajaan isin gaafadha. Galatoma ittaan sun sirna eebbaa abbootii gadaatiin kan raawwatamu ta'a. Kanaaf abbootiin gadaa sirna eebbaa raawwachuuf qophooftan gara waltajjiitti akka baataniin sin gaafadha. No folcha hayyee yaa waaqa uumamaa lafa uumamaa kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi kan nagaan nu bulchite nagaan nu oolchi ilaalcha hamaa ilaalcha fokkataa gorsaan obsaan jibba hamaa karatti galchi jibba hamaa karatti galchi bakka bu'oota ummataa abdii saba Oromoo carraa saba Oromootillee isin harka jirti. Hojii keessaniif gara laafina lafaa humna bishaanii mul'ina aduu isinii haa kennu. Kan dubbattan kan hojjettan kan yaaddan milkaa horaa bulaa badhaadhaa. Inni bimna nu folcha halkan nagaan bulle guyyaa nagaan nu haa oolchu hamaan gargar nu haa oolchu biyya misoomaa haa ta'u ummanni keenya ummata wal jaalatee bulu nu haa ta'u nagaan manaa baane mana nagaatitti nu haa galchu ani isin dubbattan damma haa ta'u waliigaltee nu haa kennu waliigaltee irra oolchee nu haa bulchu nu jennee gadaa yaa jedhu caffee yaa jettu kana fudhadhaa. Wannabu, wannayo, wannarda, wannamba, wannoromo, wannoronticha. Hantoli olin nuangkat, agadi gadi nuangkat, adalla lama achin nuangkat, bari naga, bari naga, dikab naga, guddaf naga, oromon cufti naga, Itopan naga, waganu nages, dikanu nages, baranu nages, barinu nages, dikanu nages, guddanu nages, kora naga nugot. Hora bula, Devana, Badada, Bangkaka, Kadar Roba Gabbin.
نوفلتا أفلا نوفلتا أفلا أيه واقع يتشان كنوندا لفت يتشان كنوندا يا رب نجان بلجتي نجان أوج روبا نجان تروب لافا نجان تروب ركتا ركوبات أنجنا كمتنكي باس كركتا ركوبات كنا بنو أرجتي والنجالتي بارا نوتول يارا نوتول كابا كبت نوتول أفان كينيا تكونو بول تكون ما كينيا نوتيل وليدول تينو بول بيتينيا بيا نجانو بول بيا تكون ما نقول أكا كنيسة تول نجالتي موتما نجانو بول أيوتا نجانو بول يا رب والبرول تينو بول كنا فدا كنا برارا gara waltajjiitti affeeraa galatoomaa. kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pireezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo obbo Dasaa Bulchaa pireezidaantii mana murtii waliigala Oromiyaa, kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota keenya. Duraan dursee yaa'ii idilee kurnaffaa bara hojii caffee arfaffaa bara hojii caffee arfaffaa waggaa shanaffaatiin irratti argamuudhaaf baga nagaan dhuftan anaa dhufu jechuun barbaada. Caffeen Oromiyaa jalqaba bara 2011 yaa'ii idilee 8ffaa waggaa 3ffaa bara hojii caffee shanaffaa wayita taa'etti kallattiiwwan guguddoo karoora bara 2011 fi bajata karoorri kun ittiin raawwatamu raggaasisuun hojii keessa kan seene yoo ta'u, aangoo fi hojii seeraan adda bahee kennameef irratti hundaa'uudhaan raawwii qaamolee mootummaa yeroo gara yerootti koreewwan dhaabbii isaatiin hordofaa fi to'ataa tureetii jira. Kana malees caffeen yaa'ii ariifachiisaa arfaffaa ji'a eebilaa bara 2011 gaggeesseen qabsoo uummata keenyaatiin jijjiirama akka biyyaa fi naannootti argame itti fufsiisuuf sadarkaa naannoo fi federaalaatti tumsa waloo kan gaafatu ta'uu kabajamaan caffeen kun hubatee hooggansa mootummaa naannichaa bifa haaraan filachuun hojiitti galuunsaa ni yaadatama. Bara xumurame kanatti dhimmoota xiyyeeffannoo mootummaa keenyaa ta'an keessaa inni tokko nagaa fi tasgabbii naannoo keenyaa mirkaneessuu fi olaantummaa seeraa kabachiisuu yoo ta'u, caffeen kabajamaan kunis raawwii hojiiwwan kanneen kallattii garaagaraatiin hordofaa fi to'ataa turee jira. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota keenya, uummanni Oromoo jaarraa tokkoof walakkaa oliif walabummaa isaatiif aarsaa qaqqaalii kaffalaa kan ture ta'ullee dhimmoota bu'uuraa faayidaa isaatiin wal qabatan irratti ijjannoo wal fakkaataa ta'e dhabuunsaa hanga har'aatti illee qormaata qabsoo Oromoo ta'ee fuulla'eetii jira. Rakkoon qabatamaan yeroo ammaa naannoo keenya keessatti mul'atus haala kana kan dhugoomsudha. Qaamoleen tokko tokko har'as injifannoo uummanni Oromoo wareegamaan argate tumsuu mannaa ajandaawwan xixiqqaa boqonnaa qabsoo keenyaa hin madaalle qabachuun jijjiiramicha duubatti deebisuuf yaalii yoo taasisan qabatamaan argaatii jira. Kanaaf rakkoo gama kanaan jiru hatattamaan furuun jijjiirama jalqabame ceesisuun dhimma murteessaa fi yeroo itti kennuu hin qabne ta'uusaa caffeen kabajamaan kun hubatee galma gahiinsa amala jijjiiramaatiif gahee sarraa eegamu akka gumaachu carraa kanaan irra deebi'ee hubachiisuun barbaada. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota keenya, mootummaan seenaa biyyattii keessatti takkaa mul'atee kan hin beekne dirree dimokiraasii biyya keenyaa akka hin daangofne hojjechaa rakkoolee qunnamanis hiikuuf hojiirra oolmaa isaaniitiifis aarsaa barbaachisaa ta'e hunda kaffalaa turee jira. Waan ta'eefis yeroo ammaa qaamni kamuu yaada qabu uummatatti dhiyeeffatee filannoodhaan gara aangootti dhufuuf haalli itti danda'u uumameetii jira. Kanaaf jaarmiyaan siyaasaa gareen aangoo mootummaa qabachuu barbaadu kamuu sababiin meeshaa waraanaa qabatee bosona isa seensisu
tokkollee kan hin jirree fi carraa fonqolcha mootummaatiin gara aangootti dhufuunis cufaa ta'uusaa firas ta'ee diinotni keenya sirriitti beekuu qabu. Kaayyoon keenya inni guddaan bu'aa diinagdeen biyya keenya maddisiisurraa uummanni keenya walqixa fayyadamaa akka ta'u cimnee hojjechuudha. Dhugaa kana qabannee biyya kanaaf halkanii guyyaa hojjechaa bakka jirutti karoorri diigumsa biyyaa yoomiyyuu kan hin milkoofne ta'uu caffeen kabajamaa kanaaf haalaan ibsuun barbaada. Kabajamoo itti aanaa pireezidaantii, kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota keenya. Akkuma hundi keenya beeknu qabsoo uummanni keenya taasiseen akka biyyaatti imala jijjiiramaa gara dimokiraasii qabatamaatti nu geessisu erga jalqabnee har'a waggaa tokko ol lakkoofsisnee jira. Imalli keenya amala jijjiiramaa ta'ee aarsaa lubbuu dabalatee bu'aa bahii fi qormaatilee garaagaraa keessa darbuun injifannoodhaan cululuqee itti fufeetii jira. Jijjiiramichi duudhaa falaasama sirna gadaa irraa maddeen deeggaramee kutannoo fi beekumsa guutuun gaggeessaa jijjiiramaatiin hoogganamaa gara boqonnaa haaraatti ce'aatii jira. Jijjiiramichi bu'aa lakkaa'amuu fi jiruuf jireenya uummata keenyaa qabatamaadhaan jijjiiruu danda'u akka fidu injifannoon gama siyaasaan arganne diinagdeedhaan utubuu nu gaafata. Kanaaf warraaqsa diinagdee wal qabatee hojiiwwan uummata keenya fayyadamaa taasisuuf eegalaman saffinaan raawwatamuu qabu. Gama biraatiin aadaa qusannaa guddisuun uummanni keenya hojiilee investimentii keessatti bal'inaan akka qooda fudhatu haala mijaawaa uumuun dhimma murteessaa ta'a. Kabajamtoota miseensota caffee, kabajamtoota keessummoota keenya. Caffeen Oromiyaa yaa'ii idilee kurnaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa har'aa eegalee guyyoota 3 itti aananiif gaggeessu kanarratti raawwii hojii waggaa fi kallattii karoora hojii barattaanuu qaamolee mootummaa irratti marii bilchaataa kan taasisu yommuu ta'u, gama biraatiin ammoo hojiiwwan mootummaa naannichaatiin karoorfaman kanaaf bajanni hojichitti raawwatamu kabajamaa caffee kanaaf dhiyaatee kan ragga'u ta'a. Kanaafis wixineen labsii bajata bara hojii 2012tiif oolu danda'u fi wixineen labsii kan biroo dambiiwwanii fi qajeelfamoon akkasumas muudamootni adda addaa dhiyaatan irratti mari'achuun kan ragga'u ta'a. Dhumarrattis akkaataa heeraa fi seera taa'een baay'inni miseensota caffee argamuu qabanii yaa'ii keenya gaggeessuu kan nu dandeessan ta'uunsaa waan mirkanaa'eef yaa'iin idilee kurnaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa kun ifaan banamuusaa ibsuun barbaada. Yaa'iin kun kan milkii akka nuuf ta'uun hawwaa imala jijjiiramaa milkeessuuf hundi keenya hatumsinuu galatooma. Yaa'ii idilee kurnaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa jalqabnee jirra. Kanatti aansuudhaan ajandaa irratti mari'annu dhiyeessuuf hin deema. Ajandaan tokkoffaan ajandaalee kabajamaa caffee kanaaf akka irratti mari'atan qophaa'an irratti mari'achuu mirkaneessuu ta'a. Haalum kanaan ajandaan jalqabaa ajandaalee yaa'ii idilee kurnaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa irratti mari'achuun mirkaneessuu. Ajandaan lammaffaan qaboo yaa'ii idilee saglaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa irratti mari'achuun mirkaneessuu. Ajandaan sadaffaan qaboo yaa'ii ariifachiisaa arfaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa irratti mari'achuun mirkaneessuu. Ajandaan arfaffaan gabaasa raawwii hojii qaama raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa kan bara 2011 fi kallattii karoora hojii bara 2012 irratti mari'achuun mirkaneessuu.
Ajandaan shanaffaan gabasa raawwii hojii mana murtii waliigala Oromiyaa kan bara 2011 fi kallattii karoora bara 2012 irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Ajandaan ja'affaan gabasa raawwii hojii mana hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaa kan bara 2011 fi kallattii karoora bara hojii 2012 irratti mari'achuun mirkaneessuudha. Ajandaan torbaffaan gabasa raawwii hojii waajjira caffee Oromiyaa kan bara 2011 fi kallattii karooraa bara 2012 irratti mari'achuun mirkaneessuudha. Ajandaan saddeettaffaan wixinee labsii kenna tajaajila lammummaa naannoo Oromiyaa murteessuuf bahe irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Ajandaan saglaffaan wixinee dambii labsii gurmaa'ina hojmaata naamusa miseensotaa fi sirna walgahii caffee lakkoofsa 201 muraa 2009 hojiirra oolchuuf bahe irratti mari'achuun mirkaneessuudha. Kurnaffaan wixinee qajeelfama faayidaalee ogeessotaa fi hooggantoota mana hojii Oodiitara Muummichaa Oromiyaa murteessuuf bahe irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Ajandaan 11ffaan wixinee labsii bajata dabalataa bara hojii 2011 irratti mari'achuun mirkaneessuudha. Ajandaan 12ffaan wixinee labsii bajata karoora hojiiwwan mootummaa naannoo Oromiyaa kan bara 2012 akka ittiin raawwatamuuf dhiyaatu irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Ajandaan inni xumuraa muudamoota adda addaa dhiyaatan irratti mari'achuudhaan mirkaneessuu ta'a. Haaluma kanaan akkaataa hojmaata caffee labsii lakkoofsa 201 muraa 201 fi muraa 2009 keewwata 15 fi dambii lakkoofsa 3 2001 keewwata 16 fi keewwata xiqqaa 8 fi 9 jalatti ifatti kaawwameen ajandaalee turtii guyyoota 3 taasisnu keessatti irratti mari'annu irratti kabajamaan caffeen sagaleedhaan akka mirkaneessuun gaafadha. Haaluma kanaan sagalee deeggarsaa. Dhibba tokkoof 72 dhibba tokkoof 38 dhibba tokkoof 45 Sagalee mormii. Sagalee mormiin jiru. Miseensi sagalee laan. Miseensi sagaleen kennine hin jiru. Hayyee akkaataa sagalee kennameetiin sagalee 457 sagalee 457 sagalee guutuudhaan ajandaan yaa'ii kanaaf qabame mirkanaa'etii jira. Ajandaan keenya itti aanu qaboo yaa'ii idilee yaa'ii saglaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caffee shanaffaa irratti mari'achuun mirkaneessuu ta'a. Akkaataa kanaan qaboo yaa'ii ture irratti fuula tokko haga fuula 36 irratti yaanni yookiin gaaffinoo jiraate. Asii jalqabna.
Harkinatti mul'atu gidduu kana yaanni yookiin sirreeffamnoo jiraate. Garanarraa yaanni sirreeffamnoo jiraate. Fuula itti aanu irratti fuula 36 hanga dhumaa irratti kan jiru irratti ammas wanti sirraa yoo jiraate asii. Gidduurraa garanarraa yoo jiraate. Kanaaf harkinatti mul'atu gara sagalee kennuutti deemna. Sagalee deeggarsaa. Dhibba tokkoof 72. Dhibba tokkoof 38. Dhibba tokkoof 45. Sagalee mormii. Sagalee mormiin jiru. Miseensi sagaleen kennine hin jiru. Akkaataa sagalee kennameetiin sagalee guutuu 457 qabuu yaa'ii kunis mirkanaa'eetii jira. Ajandaan sadaffaan qabuu yaa'ii ariifachiisaa waggaa arfaffaa qabuu yaa'ii walgahii ariifachiisaa arfaffaa waggaa arfaffaa bara hojii caaffee shanaffaa irratti mari'achuudhaan mirkaneessuu ta'a. Kanas jalqabaa fuula jalqabaatii haga dhumaa irratti yaanni sirreeffamaa yoo jiraate. Garanarraa. Harkinatti mul'atu gidduu kanarraa. Asirraa yoo jiraate. Kanaaf harki ka'aa jiru hin jiru waan ta'eef gara sagalee kennuutti deemna. Sagalee deeggarsaa. Dhibba tokkoof 72. Dhibba tokkoof 72. Dhibba tokkoof 38. Dhibba tokkoof 45. Dhibba tokkoof 45. Sagalee mormii. Sagalee mormiin jiru. Miseensi sagalee laan. Miseensi sagalee laan hin jiru.
akkaataa sagalee kennameetiin ammas sagalee guutuudhaan 457 mirkanaayitii jira. Ajandaa itti aanu ajandaa arfaffaatti dabarra. Ajandaan arfaffaan gabaasa raawwii hojii waggaa qaama raawwachiistuu mootummaa naannoo Oromiyaa kan bara 2011 fi kallattii hojii bara 2012 irratti kan mari'annu ta'a. Akkaataa kanaan kabajamoota aanaa pirezidaantii obbo Shimallis Abdiisaa garanatti dhufanii akka nuuf dhiyeessan kabajaan hin affeera. kabajamoo afaan yaa'ii kabajamtoota miseensota caffee duraan dursee gabaasa bal'aa kabajamtoota miseensota caffee kanaaf dhiyaate irratti kan mari'atame waan ta'eef ani dhimmoota gurguddoo fi xiyyeeffannoo barbaadan kan gabaasa guddicha keessatti tuqaman qofa irratti ta'uu isaa akkanaa hubatamu ibsuun barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa ergamoota gurguddoo heeraan kennamanii fi amaanaa uummataa itti kenname qabachuun ciminaan hojjechaa jira. Mootummaan keenya ga'umsa isaa fooyyeffachaa kan dhufe yommuu ta'u, hojiilee waggaa waggaadhaan karoorfaman raawwachiisuudhaanis bu'aawwan gurguddoon galmaa dhufuun isaanii ni beekama. Haaluma kanaan barri kun bara seenaa sochiilee fi taateewwan gurguddoo jiruuf jireenya uummata keenyaa keessatti hiikaa olaanaa qaban itti galmaa'anii fi wareegama guddaa uummanni fi hooggansi jijjiirama keenyaa kaffaleen qabsoon mirgaa haqaa fi bilisummaa gaggeeffamaa ture milkaa'ee imalli jijjiiramaa naannoo keenya fi waliigala biyya keenyaa keessatti dhufe uummata keenyaa fi sabaaf sablammoota biyyattii keenyaatiif abdii ta'uu itti danda'edha. Sochii bal'aa bara bajataa xumurame kana keessatti taasifameen gama tokkoon injifannoo gama siyaasaatiin akka naannoo keenyattii fi biyyaatti galmeessifne kunuunfachaa itti fufsiisuuf, gama biraatiin immoo haala mijataan injifannoo kanaa uumameen fayyadamuun karoora waggaa 5 irratti hundaa'uudhaan raawwii hojiilee misooma hawaasummaa dinagdee jireenya uummata keenyaa fooyyessuu fi imala jijjiiramaa jalqabame bu'uura dinagdee cimaan akka utubamu baratti hojjetamaa turedha. Akkuma hundi keenya beeknu waggaan darbe kun yeroo falaasama hidhamamuutiin fayyadamuun dirreen siyaasaa akka bal'atuu fi taasifameera. Tarkaanfii seera qabeessa mootummaan keenya fudhateen lammiileen keenya sababa ilaalcha siyaasaan qabaniin mana hidhaa keessatti dararamaa turan akka bilisummaa isaanii goonfatan, lammiilee fi miidiyaaleen biyya alaatti baqachuuf dirqamaa turan dhaabbilee siyaasaa dabalatee biyya abbaa isaaniitti akka deebi'an itti taasifamee fi hojiiwwan seena qabeessa ta'an baay'een kan itti raawwatamanidha. Bara darbe injifannoowwan cululuqaa hedduun galmeessisuun humnoonni jijjiiramaa kun hin liqinfamneef tokko tokko fedhii fi faayidaa uummata keenyaa dura dhaabbachuuf biyyaa fi uummata miidhaa kan turan shira adda addaa xaxuun sabaa fi sablammoota akkasumas ummatoota biyyattii walitti buusuun buqqaatii hawaasa bal'aa uumuudhaan naannoo fi biyya keenya dirree jeequmsaa gochuun yaaliin taasisaa turan qormaata guddaa adeemsa kana keessatti nu mudatedha. Humni kun yeroo adda addaatti jijjiirama kana gufachiisuuf neetworkii adda addaa uumuun gochaalee seera alaa kan akka kontorbaandii, dabarsa meeshaalee waraanaa seeraan alaa fi naannessa mallaqa sobaa raawwachuun obsa mootummaan dirree siyaasaa bal'isuuf taasise akka dadhabinaatti ilaaluun gocha hanga yaalii fonqolcha mootummaatti raawwachuuf kan yaalaa turan ta'uu gocha badii isaanii kana sochii caasaa nageenyaa fi hirmaannaa uummata keenya bal'aadhaan guutumaan guutuutti fashaleessuu fi to'achuun danda'amee jira. Humnoota badii kana
raawwatan irratti mootummaan araarama tokko malee tarkaanfii fudhachaa kan jiruu fi fuuldurattis cimsee kan itti fufu ta'a. Kana malees dirree siyaasaa bal'ate lammiileen biyyattii kamiyyuu karaa ifaa fi bilisa ta'een yaada isaanii ibsachuu fi karaa nagaatiin qabsaa'uuf gara biyyattiitti akka deebi'aniif carraa uumameen fayyadamuun dhaabbileen siyaasa baay'een isaanii karaa nagaan filachuun socho'uuf fedhii kan agarsiisan ta'ullee humnoonni tokko tokko waamicha ummataa mootummaa fi abbootii gadaatiin taasifameef diduun kaayyoo badii filachuun ergama diinaa fudhachuun ummata keenyaa fi caasaa mootummaa irratti gochaa suukaneessaa seenaan hin daganne raawwachaa turuun isaanii qormaata biroo nu qunnamedha. Haa ta'u malee mootummaan keenya qormaata kanneen karaa obsaa fi bilchina qabuun hoogganuun gama tokkoon shira diinaa irratti xaxame qolachaa gama biraatiin hojii hawaasaa sababa kanaan buqqaan qubachiisuun kan hojjetamaa ture yommuu ta'u kanneen nageenya naannoo keenyaa booressan irratti mootummaan keenya olaantummaa seeraa kabachiisuuf yeroo kamiyyuu caala ummata keenya waliin tumsuun hojii halkanii guyyaa hojjechaa jira. Bilisummaan, walqixxummaan, haqaa fi dimokiraasiin seeraa fi sirnaan alatti hin yaadamu. Kaayyoowwan gurguddoon ummatni Oromoo qabsaa'eef kanneen galmaan ga'uuf injifannoo argate kana itti fufsiisuun kan danda'amu yoo seeraa fi sirni ijaaramee dhugoomsine qofadha. Ummanni keenya adeemsa kana keessatti aarsaa kaffalee qabsoo gaggeessuun haala ture jijjiiruu isaatiif galata guddaa akka mootummaa naannoo Oromiyaatti isiniif qabnu ibsuun barbaada. Nageenyi waaraa buusuuf injifannoo ummatni keenya argate tiksuuf humnii fi dandeettiin caasaa nageenyaa cimsuuf xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamaa turee jira. Hojimaataa fi gurmaa'insa caasaa nageenyaa fooyyessuudhaan dandeettii raawwachiisummaa caasaalee nageenyaa baay'inaanis ta'e qulqullinaan akka cimuu fi ergama kennameef ga'umsaan akka ba'uu dandeessisuuf hojjetamaa turee jira. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gochoota seeraa alaa humnoota muraasaan sabaa fi sablammootaa fi ummatoota biyyattii walitti buusuuf taasifame fashaleessuuf duudhaa oromummaa hordofuudhaan mariin bal'aan hawaasa naannoo keenyaa wajjin taasifamee turee jira. Haaluma wal fakkaatuun hariiroon ummata naannolee ollaa waliin jiru daran akka cimu waltajjiileen obbolummaa naannoo Amaaraa, Sumaalee, Affaar, Hararii, Gaambellaa, Benishaangul Gumuzii fi ummatoota kibbaa waliin bal'inaan gaggeessuun hawaasni ololaa fi yaalii humnoota badii taasifamuun gurra akka hin kennine akkasumas waljaalalaa fi aadaa waliin jireenyaa ummatoota biyyattii akka cimu taasifamee jira. Kana malees gochootni humnootni badii raawwataniin lammiileen keenya baay'inni isaanii miiliyoona 1.4 ta'u waggoottan 3 darbe buqqaan daangaa fi naannoo ollaa irraa buqqaan keessaa miiliyoonni 1.3 dhibbantaan 91 ta'an joottan 3 darban sochii mootummaa fi ummatni qaamoleen deeggarsa adda addaa taasisaniin qe'ee fi qabeenya isaaniitti akka deebi'an kan taasifame yommuu ta'u kanneen hafan lammiilee keenya naannoo Sumaalee irraa buqqaan 132 dhibbantaa 9 qofa ta'an yeroo ammaa godinaalee fi aanaalee adda addaa keessatti kan deeggaramaa jiranii fi qe'ee fi qabeenya isaanii akka deebi'aniif mootummaa naannoo Sumaalee wajjin ta'uun hojiin deebisanii dhaabuu hojjetamaa jira. Kana malees ummanni keenya hariiroo nagaa yeroo adda addaa bahaa ture tarkaanfii mootummaa humnoota badii irratti fudhachaa kana malees ummanni keenya hiriira nagaa yeroo adda addaa bahaa tureen tarkaanfiin mootummaan humnoota badii irratti fudhachaa jiru deeggaruu fi mootummaa cinaa dhaabbachuun olaantummaan seeraa akka kabajamu tumsaa kan jiru yommuu ta'u imala jijjiiramaa hirmaannaa ummataa murteessaa ta'uu isaa kan mirkaneessee fi kunuunfachaa kan jiru ta'uu fi itti fufiinsaanis daran cimee akka hojjetu deeggarsi barbaachisu kan godhamu ta'a. Akka waliigalaatti waggaa kana naannoo keenya keessatti qormaanni kallattii adda addaatiin nu mudachaa kan ture ta'us qindoomina mootummaa fi ummata keenyatiin kallattii hundaan bu'aan hedduun kan galmaan yommuu ta'u nageenya amansiisaan uumamee nagaaf tasgabbiin naannichaa mirkanaa'ee olaantummaan seeraa akka kabajamuu fi
ummanni keenya fuula isaa gara misoomatti akka deebisu hojii bal'aan hojjetamee jira. Kabajamtoota miseensota caffee kabajamaaf yaa'ii bara kana keessa nageenyi fi tasgabbiin naannoo keenyaa mirkaneessuu fi haaromsa jalqabame dhugoomsuuf yeroo bal'aa fudhatamee hojjetamee cinaatti waliigalaan gama misooma dinagdee hawaasummaa fi bulchiinsa gaariitiin raawwiin hojiiwwan gurguddoo bara 2011 haala armaan gadiitiin dhiyeessuu yaale. Haaluma kanaan kaagaataa marsaa lammaffaa keessatti guddinni dinagdee gooroo naannoo keenyaa bara baraan 11.2 dabaluuf karoorfamee hojjetamaa kan ture yommuu ta'u raawwiin bara 2011 tiin dinagdeen naannoo keenyaa 9.4 guddisuun danda'amee jira. Guddina galmaa'e kana keessatti ga'een qonnaa 47.5 industiriin 17.4 akkasumas dameen tajaajilaa 35 ta'uun isaa hubatameera. Misoomni qonnaa bu'uura jiruuf jireenya hawaasa keenyaa ta'uun guddina dinagdee saffisaa akka biyyaatti eeggamu galmaan ga'uuf ga'ee qabu olaanaadha. Kanaafis tajaajila ekstenshinii qonnaa guddina damee kanaa milkeessuu keessatti bu'uura ta'uun hubatamee xiyyeeffannoo guddaan kennamee fi hojjetamaa turee jira. Haaluma kanaan mala hojii ekstenshinii qonnaa lafa qabsiisuuf hojimaata kilaasteraa oomishuun bu'aawwan jajjabeessaan argamaa kan jiru yommuu ta'u akka ragaan ejensii istaatiksii biyyoolessaa mul'isutti bara oomishaa 2010 fi 11 keessatti hojjetameen qonna gannaa lafa hektaara miiliyoona 5.7 misoomee irraa oomisha midhaanii gosa adda addaa kumtaala miiliyoona 155.4 kan argame ta'uu ibsuu barbaada. Kunis bara darbe yeroo wal fakkaatu wal bira qabamee yommuu ilaalamu kumtaala miiliyoona 5 kan dabale ta'uun agarsiisa. Haaluma wal fakkaatuun hojii misooma qonnaa yeroo arfaasaa bara oomisha 2011-12tti lafa hektaara 910 misoomsuun oomisha kumtaala miiliyoona 13.3 oomishuuf karoorfamee hanga ammaatti lafti hektaara 674 qotamee midhaan gosa adda addaatiin uwwifameera. Hojii qonna gannaa bara oomisha 2011-12 ilaalchisee lafa hektaara miiliyoona 6.1 facaasuun oomisha kumtaala miiliyoona 186.4 oomishuuf karoorfamee hanga ammaatti lafti hektaara miiliyoona 2.7 ta'u midhaan gosa adda addaatiin kan uwwifame yommuu ta'u karoora kana galmaan ga'uuf itti fufiinsaan hojjetamaa jira. Oomisha qonna gannaa kana milkeessuuf hanga ammaatti xaa'oon kumtaala miiliyoona 5.9 dhiyeessuuf karoorfame keessaa kumtaalli miiliyoona 5.3 88.2 dhiyaatee hanga ammaatti kumtaalli miiliyoona 3.2 qonnaan bultootaaf raabsamee jira. Bifuma wal fakkaatuun dhiyeessii fi raabsa sanyii filatamaa gosa adda addaa ilaalchisee sanyii dhaloota tokkoffaa kumtaala 684 dhiyeessuuf karoorfamee hanga ammaatti kumtaalli 302 raabsamee jira. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee hojii misooma qonnaa hirkatummaa roobaa jalaa baasuuf waggaatti yeroo 2 fi isaa ol oomishuuf xiyyeeffannaan kennamee kan hojjetamaa jiru yommuu ta'u misooma jallisii marsaa tokkoffaan lafa hektaara miiliyoona 1.1 misoomsuun oomisha gosa adda addaa kumtaala miiliyoona 159.8 argamsiisuuf karoorfamee hanga ammaatti lafa jallisii hektaara 918 misoomsuun oomisha kumtaala miiliyoona 99.2 ta'u sassaabuun kan danda'ame yommuu ta'u jallisii marsaa lamaffaan ammoo lafa hektaara 425 misoomsuun oomisha kumtaala miiliyoona 23.8 sassaabuun danda'amee jira. Hojii misooma sululaa hawaasa hunda biratti xiyyeeffannaa akka argatuuf boqonnaa qophii keessatti hojiin sochii ummataa bal'inaan taasifamee tureera. Bara kana xiyyeeffannaa addaatiin hojiin kunuunsa biyyee fi bishaanii kan hojjetamaa jiru yoo ta'u biqiltuu biiliyoona 2 ta'u dhaabuuf sochii taasifameen hanga ammaatti biqiltuun miiliyoona 931,449
akka dhaabbatu taasifamee jira. Baay'ina uummataa fi bal'ina industirii naannoo keenyaa keessatti dabalaa dhufeen mancaatii qabeenya uumamaa irraa kan ka'e miidhaan faalamaa naannoo fi jijjiirama qilleensaa fidu danda'u xiqqeessuuf hojiin hojjetameen bara kana industiriiwwan 1494 irratti to'annaa fi hordoffiin gaggeeffameen kanneen rakkoo faalama naannoo qaqqabsiisan 33 irratti tarkaanfiin sirreeffamaa fudhatamee jira. Gama biraatiin ammoo oomishaa fi oomishtummaa bunaa dabaluun jiruu fi jireenya qonnaan bultoota fooyyessuuf fi sharafa biyya alaa dabaluun dinagdee biyya keenyaa utubuu akka danda'amuuf bara kana hojii kunuunsaa fi eegumsa bunaa taasifamaa tureen cinaatti biqiltuun buna miiliyoona 823 lafa hektaara 158,173 ta'u irratti bifa haaraatiin dhaabbameera. Misooma beeladaa jiruuf jireenya hawaasaa fooyyessuu irra darbee dinagdee naannichaa keessatti gumaacha olaanaa qaba. Haaluma kanaan oomishtummaa beeladaa guddisuuf rakkoolee dhiyeessii fi raabsa sanyii fooyya'aa beeladaa walqabatee ture furuudhaaf tattaaffii taasifamaa kan jiru yoo ta'u rakkoowwan gama dhiyeessiitiin jiru furuuf warshaaleen dhangala'oo naayitiroojiinii oomishan 5 guutumaan hojiitti kan galan yommuu ta'u giddugaleessi sanyii kormaa loonii oomishu tokko magaalaa Naqamtee fi giddugaleessi lukkuu haadhoo sanyii fooyya'aa 2 humna qabaniin hojiitti galchuun danda'amee jira. Oomishaa fi oomishtummaa beeladaa guddisuuf mala namaan loon diqaalomsuu babal'isuuf teknoolojii fooyya'aa hormaata beeladaa sadarkaa qonnaan bulaatti hojiirra oolaa jiruun loon 154 ol ta'aniif kan kenname yommuu ta'u jabbiloota sanyii isaanii fooyya'aa ta'an 73 dhalatanii kunuunfamaa jiru. Gama horsiisa lukkuutiin bara kana lukkuu cuucii guyyaa tokko miiliyoona 7.7 ta'u waldaalee maaxaa fi qonnaa fi horsiisa buloota naannoo keenyatiif raabsamee jira. Sochii waldaalee hojii gamtaa ilaalchisee waldaaleen bu'uuraa haaraa 411 ijaaruuf karoorfamee waldaaleen 214 ijaaruun miseensota 680 ol dabalataan horachuun danda'amee jira. Rakkoo gabaa oomisha qonnaa horsiisa bulaa bu'uura irraa hiikuuf karaa dandeessisuun caasaa misooma gabaa irratti hojjetu bifa haaraan gurmaa'ee hojiitti kan galame yommuu ta'u qaqqabummaa gabaa mirkaneessuuf bu'uuraalee misooma gabaa oomisha qonnaa bal'isuudhaan hawaasni naannoo fi horsiisa bulaa keenyaa oomisha isaa gabaatti akka dhiyeeffatu sochii bal'aan taasifamaa jira. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee. Dhiyeessii bishaan dhugaatii qulqulluu waliin ga'uuf hojii bal'aa hojjetamaa tureen uwwisni bishaan dhugaatii bara 2010 nitti 63.8 irra ture dhuma bara kanaatti 69.5 ol guddisuuf karoorfamee 66.1 irra gahuun danda'amee jira. Haaluma kanaan pirojektoota hirmaannaa uummataan hojjetaman dabalatee iskiimota bishaanii garagaraa 10 ol xumuruun bara kana hawaasni naannichaa miiliyoona 1.5 ta'an dabalataan tajaajila bishaan qulqulluu akka argatu taasifamee jira. Gama waliin ga'iinsa tajaajila ibsaatiin walqabatee rakkoo bulchiinsa gaarii kanaan dura ture hiikuuf waajjira qindeessaa tajaajila humna ibsaa sadarkaa naannootti gurmaa'ee ture cimsuun gandoonni baadiyyaa 159 tajaajila ibsaa akka argatan kan karoorfame yommuu ta'u kanneen keessaa gandoonni 107 ta'an tajaajila ibsaa akka argatan taasifamee jira. Kana malees tiraansfoormaroota gubatan madda komii ta'an turan 400 akka jijjiiraman taasisuun walumaa gala bara kana keessa abbootii warraa 53 ta'an tajaajila ibsaa akka argatan taasifamee jira. Haa ta'u malee rakkoo dhiyeessii tiraansfoormaraa qulqullina hojii ijaarsaa fi humna ibsaa ciccituu hiikuuf fuuldurattis xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Gama sagantaa waliin ga'iinsa daandii baadiyyaatiin hojii hirmaannaa uummataatiin hojjetameen dabalatee bara kana daandiin
1,535 cirrachaan kan uwwifame yommuu ta'u riqaaleen buleeyyii baroota darban jalqabamanii bara kana keessa hojiif karoorfaman 66 keessaa 21 tajaajila kennuu eegalanii jiru. Gama pirojektoota ijaarsa daandiitiin bara kana keessa daandiin kiiloomeetira 122 hojjechuuf karoorfame keessaa daandiin kiiloomeetira 66.5 dhibbantaan 54 kan hojjetame yommuu ta'u suphaan daandii 5,908 karoorfame keessaa kiiloomeetirri 5,733 dhibbantaan 97 raawwatamee jira. Bara kana ijaarsa pirojektoota naannoo keenyaa fooyyessuuf hojii bal'aan kan hojjetame ta'ullee hanqina hooggansaaf bulchiisa kontiraataa qaala'insa gatii meeshaalee ijaarsaa harkifannaa caalbaasii hanqina diizaayinii humna raawwachiisummaa kontiraaktarotaa kabachiisa daangaa hanqina maashinii qotiinsa boollaa rakkoo dhiyeessii fi hanqina sharafa biyya alaa irraa kan ka'e hanga barbaadametti milkaa'uu hin dandeenye. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee dargaggoonni fi dubartoonni keenya humna misoomaa ta'uun shoora irraa eeggamu akka taphatan taasisuun fayyadamummaa isaanii mirkaneessuuf carraa hojii yeroo fi dhaabbiidhaan walumaa gala carraa hojii miiliyoona 1.1 uumuuf karoorfamee hojii barbaaddota 993 dhibbantaa 93 ta'an carraa hojii akka argatan taasifameera. Hojii liqii deebisisuu ilaalchisee bara 2011 kana keessatti liqii idilee qarshii miiliyoona 566 deebisuuf qabu keessaa qarshii miiliyoona 480 dhibbantaa 84.7 kan deebi'e yommuu ta'u liqii fandii dargaggootaa qarshii miiliyoona 705 kennamee deebi'uu qabu keessaa qarshiin miiliyoona 272 kan yeroo deebisaa ga'e qofatu deebisuun danda'ame. Kanaafuu liqii kennamu yeroon deebisuu qabu keessatti waliigalaan miiliyoona 448 dhibbantaa 37.3 ta'u hanga ammaatti deebisuun dhabuun carraa dargaggootni itti aanan hojiitti galan hedduun kan miidhu ta'uu irra darbee deemsa Oromoo sochii dinagdee keessatti galchuuf akka mootummaatti taasifamaa jiru irratti dhiibbaa guddaa kan uumudha. Waan ta'eefis rakkoo kana hundee irraa hiikuuf maatiin dargaggootaa hoggansii fi kabajamtootni miseensota caffee tumsa olaanaa fi hunda galeessa akka gootan waamicha koo dabarsuun barbaada. Gama misoomaa fi bulchiinsa lafaatiin hojiiwwan bal'aan hojjetameen qorannoon karoora itti fayyadama lafa baadiyyaa bara 2011tti dhibbantaa 95 irra ga'uuf karoorfame ture dhibbantaa 94 irraan ga'uun kan danda'ame yommuu ta'u hojii kaadaastara lafaa qabsiisuun maasii qonnaan bulaa lakkoofsaan miiliyoona 2.2 safaruuf karoorfamee miiliyoona 1.7 dhibbantaa 76 kan raawwatamee fi waraqaa ragaan abbaa qabeenyummaa abbaa warraa 747 kennuuf karoorfame keessaa 567 dhibbantaa 76 ta'aniif akka kennamu taasifamee jira. Kana malees bulchiinsi fi itti fayyadama lafa magaalaa yaalchisee hojii kaadaastara lafa magaalota naannoo keenyaa 7 keessatti eegalamee ture xiyyeeffannoon irratti hojjetamaa jira. Akka waliigalaatti yommuu ilaallu lafti keenya eenyummaa keenya. Sababa kanaaf of eeggannoo olaanaatiin karaa bu'aa qabeessa ta'een faayidaa barbaadameef akka oolu gochuuf riifoormii lafaa akka hojiirra oolu yaaliin kan ture ta'ullee hojimaata badaa seektara kana keessa mul'atuu fi weerara lafaa bifa ijaarsa seeraalaa fi qubannaa seeraalaatiin yeroo ammaa magaalaa fi baadiyyaa bal'inaan gaggeeffamaa jiru irratti tarkaaffii sirreeffamaa fudhatamuu jalqabame itti fufsiisuuf tumsa qaama hundaa kan barbaadu ta'a. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee investimentii dinagdee biyya tokkoo guddisuuf keessatti ta'e lammiilee hojii hin qabneef carraa hojii uumuuf fayyadamummaa uummata mirkaneessuu keessatti shoora olaanaa qaba. Sochii gama kanaan jiru cimsuuf lafa hektaara 50,000 dhibbantaa 67.7 qopheessuun pirojektoota filatamoo fi bu'a qabeessa ta'an 27 kaapitaala qarshii biiliyoona 9.6 galmeessan simachuun lafa hektaara 1,758 akka kennamu taasifamee jira. Hawaasa sababa misoomaatiin kaafamu investimentii gaggeeffamu
irraa fayyadamaa ta'ee jireenya isaa akka fooyya'u gochuuf mootummaan keenya xiyyeeffannoo addaa kennee hojjechaa kan jiru yoo ta'u hawaasni kun rakkoo biraatiif osoo hin saaxilamin jireenya tasgabbaa'aa qabu jiraachuu akka danda'uu fi misooma kanarratti fayyadamaa akka ta'uuf keessatti akka hirmaatuuf hojimaata diriirsuuf hojjetamaa jira. Haqa qabeessummaa tilmaama beenyaa fooyyessuu fi bu'aa dinagdee isaanii ijaaruun carraalee hojii uumuu keessatti dursa akka argatan gochuufis paakeejiin deeggarsa addaa qophaa'ee hojiin eegalamee jira. Rakkoolee seektara kana keessatti mul'atan sirreessuun uummanni naannichaa investimentii dhufu amantaan akka simatuu fi deeggaru taasisuun keessattis qooda fudhatee hawwatummaa investimentii naannichaa deeggaruu irraa tumsa bal'aa gochuun barbaachisaa ta'uu isaa carraa kanaan hubachiisuun barbaada. Magaalota keenya qulqulluu bareedduu fi hawwataa akka ta'aniif gochuuf sirna fooyya'insa manaajimentii balfaa fi misooma magariisuu irratti kan hojjetamaa ture yommuu ta'u hojii bara kana keessatti akka hojjetamuuf karoorfame keessaa dhibbantaa 93.5 raawwatamee jira. Akkasumas giddugala baadiyyaa amala magaalummaa qaban magaalaa 27 dhibbantaa 75 qorachuun qaama seerummaa magaalummaa kennameefii jira. Gama biraatiin rakkoo mana jireenyaa hiikuuf waldaaleen ijaarsa mana jireenyaa 2288 miseensota 39,000 qabu gurmeessuun mana jireenyaa akka argatan hojjetamaa kan ture yommuu ta'u kanneen keessaa 36,89 lafa argachuun hedduun isaanii ijaarsa manaa akka jalqaban taasifamee jira. Gama misooma daldalaatiin haqa qabeessummaa daldalaa mirkaneessuuf galmeessa daldalaa haaraa 1,108 raawwachuuf karoorfame keessaa 72 dhibbantaa 66.5 akkasumas heeyyama daldalaa haaraa 1,127 kennuuf karoorfame keessaa 87 dhibbantaa 74 raawwachuun danda'ameera. Industirii geejjibaa guddina dinagdee dhufaa jiru waliin akka walgitu gochuuf dhiyeessii tajaajila geejjibaa fooyyessuun misooma geejjibaa fi nageenya tiraafikaa mirkaneessuu irratti xiyyeeffachuun hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u sarara bobbii haaraa 106 dhibbantaa 75 banuun sarara bobbii waliigalaa 3,432 irraan ga'uun danda'amee jira. Gama biraatiin sababa balaa tiraafikaatiin miidhaa lubbuuf lammiilee keenyaa fi qabeenya irra gahaa jiru hir'isuuf hojii hubannoo ummataa cimsuu fi meeshaa teknoolojii ammayyaatiin to'annaa daandii irratti gaggeessuun cinaatti ga'umsa konkolaachisaa fi konkolaataa mirkaneessuuf hojiin hojjetamaa kan ture yommuu ta'u ammas balaan tiraafikaa lubbuu lammiilee keenya balleessaa jira. Akkasumas qabeenya guddaan mancaasuun bira darbee rakkoo hawaasaa fi dinagdee ta'an waan jiruuf rakkoo kana furuuf qindoomina qaamolee hundaa kan barbaadu ta'uu hubachiisuu barbaada. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee misooma barnootaa bal'isuuf hojii hojjetameen manneen barnoota sadarkaa 1ffaa hanga 12ffaa 17,016 ta'an keessatti barattoota miiliyoona 9.2 barsiisuuf karoorfame keessaa miiliyoonni 9.1 dhibbantaa 99.2 carraa barnootaa argatanii kan barachaa jiran yommuu ta'u kanneen keessaa miiliyoonni 4.1 dhibbantaan 45 ta'an dubartoota. Akkasumas barattoota fedhii addaa qaban 99,000 ta'an carraa barnootaa akka argatan karoorfamee barattoota 73,000 dhibbantaa 73.9 barnoota isaaniitiin hordofaa jiru. Hirmaannaa barattoota naannoo horsiise bulaa dhibbantaa 90tiin guddisuun danda'amee jira. Qulqullina barnootaa fooyyessuuf bara kana barsiisota 23,000 ta'aniif yeroo yeroodhaan ga'umsaa fi dandeettii isaanii akka cimsatan leenjiin dandeettii raawwachiisummaa kennuuf karoorfamee guutumaan guutuutti kan raawwatame yommuu ta'u hanqina barsiisotaa furuuf qaxarrii barsiisotaa sadarkaa garaagaraa 12,000 raawwachuuf karoorfamee 11,000 dhibbantaa 96.9 raawwatameera. Haaluma walfakkaatuun leecolee barnootaa
maddisiisuuf hirmaannaa ummataatiin qarshiin miiliyoona 950 maddisiisuuf karoorfamee miiliyoonni 673 dhibbantaan 71 raawwatamee jira. Gama seektara fayyaatiin tajaajila fayyaa haadholee fi daa'immanii walqabatee haadholee tajaajila da'umsaa dhaabbilee fayyaa keessatti gargaarsa ogeessa fayyaatiin argachuu qaban keessaa haadholeen 774 dhibbantaan 60 tajaajila akka argatan taasifamee jira. Du'aatii daa'immanii sababa dhukkuboota daddarbootiin uumaman hir'isuuf daa'imman umuriin isaanii waggaa tokko gadi ta'an miiliyoona 1.2 oliif tajaajilli farra dhibeewwan 5 akka argatan taasifamee jira. Dabalataanis dhibeewwan daddarboo kan akka doronyoo sombaa, HIV/AIDS fi busaa ittisuuf fi to'achuuf hubannoo hawaasa cimsuun tajaajila ittisaa fi yaala bal'inaan kennamaa jira. Inshuraansii fayyaa hawaasatiin walqabatee akka naannootti aanaalee baadiyyaa 242 fi magaalaa 5 irratti hojii bal'aan hojjetameen abbootiin warraa miiliyoona 1.6 dhibbantaan 35 miseensa inshuraansii fayyaa akka ta'an kan taasifame yommuu ta'u hirmaannaa hawaasatiin qarshiin miiliyoona 432 walitti qabamee hojii bittaa ambulaansii ijaarsaa fi suphaa keellaa fayyaa bakka turmaata haadholee fi kan kana fakkaataniif hojjetamee kan fakkeenyummaa qabuu fi fuuldurattis cimeetti fufuu kan qabudha. Sochiiwwan gama dargaggoo fi ispoortii taasifameen dargaggoota misooma nageenyaa fi ijaarsa sirna dimookiraasii mirkaneessuu keessatti gahee isaanii akka taphatan taasisuuf dargaggoota miiliyoona 4.3 ta'aniif hubannaan uumamee jira. Akkasumas dargaggoota miiliyoona 6.2 fi oli fedhii fi kaka'umsa mataa isaaniitiin sagantaalee tajaajila misooma hawaasaa keessatti qooda fudhachuun tajaajila tola ooltummaa akka kennan haalli mijaa'eefii jira. Lammiilee qaamaa fi sammuudhaan ga'umsa qabuu fi fayyaan isaa eeggame uumuufis sochiiwwanii fi dorgommiiwwan ispoortii adda addaan gaggeeffamaa turee jira. Gama misooma aadaa fi turizimiitiin hojiin kunuunsaa fi misoomaa fi dagaagina seenaa aadaa fi afaan Oromoo bifa jajjabeessaa ta'een hojjetamaa kan jiru yommuu ta'u hambaalee uumamaa fi aadaa uummata keenyaa kunuunsuu fi bakka hawwataa turistii akka ta'an gochuu akka waliigalaatti qorannoo fi qo'annoo seenaa fi afaan gaggeessuun guddina hawaasaa dinagdee fi dagaagina sirna dimookiraasiitiif akka gumaachan taasisuuf hojii bal'aan hojjetamaa jira. Qabeenya uumamaa seenaa fi aadaa uummataa turizimii naannoo keenyaa hedduu ta'ullee faayidaan gama kanaan argamaa jiru hanga eegamu waan hin taaneef hambaalee fi qabeenya turizimii naannichaa adda baasuu misoomsuu fi beeksisuun seektaricha madda dinagdee fi iddoo carraa hojii bal'aa itti uumamu taasisuun gahee olaanaa akka taphatuuf hojiin jalqabame cimee kan itti fufu ta'a. Walitti dhufeenya hojjetaa fi hojjechiisaa industiriiwwan keessatti jiru cimee nageenya hojii industirii keessatti akka uumamuu fi akkasumas fayyummaa fi nagummaan hojjetootaa akka mirkanaa'uuf hubannoon seerota dhimmoota hojjetaaf hojjechiisaa jaarmiyaalee adda addaa 9,000 waliin hojjetamaa kan ture yommuu ta'u dhaabbileen industirii kanneen afaan naannoo keenyaa akka afaan hojiitti fi hawaasa naannoo fayyadamaa akka taasisaniif itti gargaaraman marii yeroo garaagaraa taasifamee tureen fooyya'insi kan mul'ate yommuu ta'u gara fuulduraattis xiyyeeffannoon hojjetamuu qaba. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee tajaajila hanqina si'oominaa fi qulqullina qabu akkasumas bu'aa qabeessa ta'e hawaasaaf kennuudhaan amantaan uummanni keenya sirna haqaa irratti qabu akka dabalu gochuuf qindoomina qaamolee haqaatiin hojii bal'aan hojjetamaa turee jira. Bara kana keessa qulqullina tajaajila haqaa fooyyessuuf hojii abbaa alangaa manneen hojii mootummaa adda addaatiin kennamaa ture bakka tokkotti akka gurmaa'u taasisuun uummanni keenya tajaajila kana haala qindaa'een bakka tokkotti akka argatu ta'ee jira. Kana malees amala sirreeffamtoota seeraa sirreessuuf hojii bal'aan hojjetamaa tureen sirreeffamtoonni seeraa naannichaa
hojii misoomaa irratti bobba'uun lammiilee oomishaa akka ta'an hojiiwwan hedduun hojjetamaa tureera. Kana malees kanneen yakka raawwataniin gaabbuun jijjiirama amalaa fidan mootummaan akkaataa seeratiin dhiifama taasiseen bara kana marsaa lamaan sirreeffamtoota seeraa mana sirreessaa keessaa turan keessaa kanneen ulaagaa guutan dhiira 11,581 dubartoota 773 waliigala sirreeffamtoota seeraa namoota 12,354 dhiifamaan taasifamee fi maatii isaanii fi hawaasatti akka makaman taasifamee jira. Hubannoo naamusaa fi farra malaamaltummaa bal'isuudhaan hawaasni hattummaa fi hojimaata badaa baachuu hin dandeenye uumuuf hojjetootni manneen hojii mootummaa fi dhaabbilee misoomaa mootummaa akkasumas hawaasni bal'aan ilaalchaa fi gocha malaamaltummaa akka balaaleffatan hojiin hubannoo uumuu hojjetamaa jira. Ga'umsaa fi bu'aa qabeessummaa manneen hojii mootummaa sadarkaan jiran fooyyessuun kenniinsa tajaajilaa irratti jijjiirama fiduuf hojii hojjetamaa tureen gurmaa'insa qaamolee raawwachiiftuu mootummaa naannichaa naannoo irraa kaasee hanga gandaatti jiru irra deebiin akka gurmaa'u taasifamuun isaa ni yaadatama. Gurmaa'insa mootummaa bu'aa qabeessa akka ta'u qisaasama bajataa fi qabeenyaa namaa mul'achaa ture akka xiqqaatuu fi uummanni dhiyeessii tajaajilaa akka argatu gochuuf hojii bal'aan hojjetamaa kan ture yommuu ta'u, jijjiirama gurmaa'insa taasifamee bu'uura godhachuudhaan ramaddii hojjetootaa mootummaa naannoo irraa eegalee hanga aanaatti beekumsa, dandeettii, naamusaa fi raawwii hojii isaaniitiin akka gaggeeffamu taasifamee jira. Gama sassaabbii galiitiin galiin dinagdeen naannoo keenyaa maddisiisu guddisuun galii idilee qarshii biiliyoona 15, galii mana qopheessaa qarshii biiliyoona 3.5 waliigala qarshii biiliyoona 18.5 walitti qabuuf karoorfamee hojjetamaa tureen galiin idilee qarshii biiliyoona 15.4 dhibbantaa 102.8 fi galiin mana qopheessaa qarshii biiliyoona 3.27 dhibbantaa 93.1 waliigala qarshii biiliyoonni 18.69 dhibbantaa 101 walitti qabuun danda'ameera. Raawwii bajata bara 2011 ilaalchisee bajata naannoo kabajamaa caffeen mirkanaa'e qarshii biiliyoona 63.4 keessaa hojiiwwan garaagaraatiif bajatni marmaartuu qarshii biiliyoona 12.2 kaapitaalaaf qarshii biiliyoona 12.48 aanaaleedhaaf qarshii biiliyoona 36.1 sagantaa misooma itti fufiinsaaf qarshii biiliyoona 2.6 fi ittiin eeggannoof qarshii miiliyoona 500 kan ramadame yommuu ta'u, itti fayyadama bajataa bara kanaa sadarkaa naannootti bajatni marmaartuu qarshii biiliyoona 11.98 dhibbantaa 97.6 kaapitaalaa qarshii biiliyoona 11.68 dhibbantaa 93.6 sagantaa misooma itti fufiinsaaf qarshii biiliyoona 1.36 dhibbantaa 66 aanaaleedhaaf qarshii biiliyoona 34.1 dhibbantaa 94 akkasumas bajata ittiin eeggannoo qabame guutumaan hojiirra oolchuun waliigala bara bajata 2011 qabameen keessatti qarshii biiliyoona 59.64 dhibbantaa 94 hojiirra oolee jira. Akka waliigalaatti raawwii hojii bara 2011 seektara gara seektaraatti garaagarummaa kan qabu ta'us rakkoo nageenya akka naannoo keenyatti tureen walqabatee yommuu ilaalamu raawwiin ture fooyya'insa akka qabu ilaaluun danda'amee jira. Haa ta'u malee galma akka biyyaatti qabamee fi gaafii misoomaaf bulchiinsa gaarii uummata keenyaa waliin wal bira qabamee yommuu ilaalamu ammallee hojii hedduun kan nu eeggatu ta'uu isaa hubachuun barbaachisaa ta'a. Kanaafuu raawwii hojii hanga ammaa keessatti hojiiwwan harcaanii hafan karoora bara dhufuu irratti dabalataan raawwachuuf yeroo kamiyyuu caala qophii cimaa gochuun xiiqii fi miira haaromsaatiin injifannoowwan gama siyaasaatiin arganne dinagdeedhaan mirkaneessuuf humna guutuudhaan hojjechuun barbaachisaa ta'uu ibsaa. Gabaasa raawwii hojiiwwan gurguddoo qaamolee raawwachiiftuu mootummaa naannoo Oromiyaa kan bara bajataa 2011 asumarratti xumuree kanatti aansee kallattii gurguddoo karoora bara bajataa
2012 akkan dhiyeessu caffee kabajamaa kanaaf hayyaman gaafadha. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee mootummaan naannoo Oromiyaa sochii uummataa cimaa uumuun guddina dinagdee hawaasummaa fi ijaarsa sirna dimookiraasii jalqabame itti fufsiisuuf yeroo kamiyyuu caala kutannoon hojjechuuf qophaa'ee jira. Akkaatuma kanaan hojii keenya hundaaf bu'uura kan ta'e nageenya naannichaa daran amansiisaa gochuuf fi olaantummaa seeraa sadarkaa olaanaan kabachiisuudhaan guddina naannoo keenyaa saffisiisuun hojiin ijoo keenya bara itti aanu ta'a. Kaayyoo kana galmaan ga'uuf hojiin dandeettii raawwachiisummaa fi ga'umsi caasaa nageenyaa cimsuu akkasumas hanqina humna namaa fi dhiyeessitiin akka guutamu taasisuun hojii xiyyeeffannoo addaatiin hojjetamu ta'a. Kallattii hundaan hojii seeraa fi sirna ijaaruun olaantummaa seeraa mirkaneessuun akka bilisummaan walqixxummaan haqaa fi dimookiraasiin akka daraaraa deemu qabsoon uummata keenyaa injifannoodhaan itti fufsiisuuf dhimma kamuu ol xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Gama walitti dhufeenya uummatoota naannolee ollaa cimsuutiin walqabatee hojii bara kanaa jalqabame cimee kan itti fufu yoo ta'u humnoota karaa seera alaatiin naannoo daangaa fi naannoo keenya keessatti nageenya booressuuf socho'an uummata hirmaachisuu fi hordoffii cimaa taasisuudhaan araarama tokko malee tarkaaffiin sirreeffamaa kan fudhatamu ta'uu fi olaantummaan seeraa akka kabajamu ciminaan ni hojjetama. Akka hundi keenya hubannutti sababa rakkoo nageenyatiin akka biyyaatti mul'achaa tureen dinagdeen gooroo keenya madaalawaa ta'uu dhabuu irraa kan ka'e akka waliigalaatti ce'umsa caaseffama dinagdee ni milkaa'a jedhamee karoorfameen yommuu madaalamu hanqinoonni mul'atan hedduun yommuu ta'u rakkoolee kana keessaa bahuun dandeettii guddinaa fi badhaadhina qabaachuuf carraawwan garaagaraa waggaa tokko darbe keessatti uumamaa dhufeetti fayyadamuun hojii bu'a qabeessa ta'e hojjechuutu nurraa eegama. Haaluma kanaan karoora waggaa 5 fi mul'ata qabnu milkeessuuf bara 2011tti guddina dinagdee naannoo keenyaa 94.4 guddachaa ture bara 2012tti 11.1 akka guddatu karoorfamee jira. Akkaataa imaammata misooma biyya keenyatiin jijjiirama caasaa dinagdee qonnarraa gara industiriitti taasifamaa jiruun bara 2011tti ga'een qonnaa hundumtaa dinagdee naannichaa keessaa qabu 41.5 industiriin 11.4 fi akkasumas damee tajaajilaa 35 ture yoo ta'u bara karoora 2012tti qonni 46.5 industiriin 18.5 tajaajilli 35 akka ta'u karoorfamee caasaa dinagdee ce'umsaa akka milkaa'u kan hojjetamu ta'a. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee barootan darban keessatti oomishaa fi oomishtummaan qonnaa bara baraan dabalaa dhufuus saffisni itti dabalu harkifataa ta'uu irraa kan ka'e fedhiin uummata keenyaa dabalaa dhufee guutuu fi hawaasa naannoo keenyaa miiliyoona hedduun lakkaa'aman sararayyummaa gadi jiraatan rakkoo keessaa baasuuf yeroo kamiyyuu caala kutannoon hojjechuutu nurraa eegama. Haaluma kanaan bara karoora 2012tti hojii tarsiimoo oomisha kilaastara qonnaa hojiirra oolchuu jalqabame tufsiisuun kenna tajaajila ekstenshinii keenyaa hammayyeessuun gurmaa'insa qonnaa bulaa fooyyessuu gama biraatiin bara karoora 2012tti qonnaa arfaasaa fi gannaatii walumaa galatti lafa hektaara miiliyoona 7 misoomsuun oomisha kumtaala miiliyoona 199.7 argachuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu yommuu ta'u kana milkeessuuf xaa'oon kumtaala miiliyoona 6.5 sanyii filatamaan dhaloota tokkoffaa kumtaala miiliyoona 1.2 yeroo barbaadamu keessatti akka dhiyaatuuf kan hojjetamu ta'a. Qonna keenya hirkattummaa roobaa jalaa baasuuf gama misooma jallisiitiin bu'uuraalee misooma jallisii jiran kunuunsuu waggaatti yeroo 2 fi isaa ol oomishuun oomishtummaan lafaa akka dabaluu fi kan taasifamu yommuu ta'u bara 2012tti
uwwisni jallisii keenyaa dabaluuf ijaarsa bu'uuraalee misoomaa jallisii gurguddoo giddugaleessaa fi xixiqqaa hedduun kan gaggeeffamu ta'a. Hojii qonnaa ammayyeessuu oomishaa fi oomishtummaa dabaluu fi qisaasama oomishaa hir'isuuf rakkoolee hojimaata gama makaanaayizeeshinii qonnaatiin mul'ataa turan fooyyessuuf akka biyyaatti meeshonni tajaajilaa qonnaatiif oolan qaraxa irraa bilisa akka ta'aniif carraa uumameetti fayyadamuun tiraaktarootaa fi paampiiwwan hedduu gara biyyaatti galanii akka hojiirra oolan kan taasifamu yommuu ta'u, abbootiin qabeenyaa waldaalee fi qonnaan bultoonni teknoolojii makaanaayizeeshinii oomishaa fi fayyadamuu barbaadaniif deeggarsi barbaachisu hunda taasisuun itti fayyadama teknoolojiiwwan kana dabaluuf xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Gama birootiin gahee buna keenya sharafa biyya alaa maddisiisuuf keessatti qabu daran guddisuuf bara karoora 2012tti hojiin kunuunsa biqiltuu buna biiliyoona 1.5 ta'e raawwachuun kan dhaabbiif qaqqabsiifamu yommuu ta'u, hojii misooma bunaa ammayyeessuu fi oomisha qulqullina qabu kan sadarkaan isaa eeggatee fi addunyaa irratti dorgomaa ta'e oomishuun itti fufiinsaan gabaaf dhiyeessuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a. Sababa jijjiirama qilleensaatiin hongeen hammaachuu fi rakkoon saaxilummaa sababa kanaan qaqqabaa ture furuuf hojii eegumsa qabeenya uumamaa waggoottan darban keessa hirmaannaa hawaasaa bal'aan kan gaggeeffamaa ture ta'us bakka baay'eetti qajeeltowwan misooma eegumsa naannoo hordofanii haala saayinsawaa ta'een hojjechuu fi bosona dhaabbate kunuunsuu irratti hanqinni ture sirreessuuf bara kana keessa sulloota 6,000 ol ta'an keessatti lafti hektaara miiliyoona 2.3 ta'u adda bahee hojii eegumsa biyyee fi bishaaniif fi dhaabbii biqiltuu biiliyoona 2.1 gaggeessuuf kan karoorfame waan ta'eef hawaasni keenya bakka jiru hundatti hirmaannaa akka raawwatu waamicha koon dhiyeessa. Gaheen misoomni beeladaa dinagdee naannichaa keessatti qabu guddisuuf teknooloojiiwwan ammayyaa misoomaa fi tajaajila ekstenshinii beeladaa cimsuun oomishtummaa isaanii akka guddatu xiyyeeffannaan kan hojjetamu yoo ta'u, bara 2012tti teknooloojiiwwan tajaajila mala namaan loon diqaalomsuu loon 362 kan kennamu yommuu ta'u, lukkuuwwan sanyii fooyya'aa garaagaraa qonnaan bulaa fi horsiise bulaaf akka dhiyaatan ni taasifama. Waldaalee hojii gamtaa sirna ekstenshinii fi ce'umsa gara industirii taasifamu deeggaruu fi sirna gabaa oomishaalee qonnaa fooyyessuu fi ammayyeessuu akkasumas rakkoo fooyya'insa qonnaaf horsiise bulaa qaban furuuf keessatti gahee olaanaa kan qaban ta'uun ni beekama. Kanaafuu fedhii bal'aan hawaasni baadiyyaa fi harka qalleeyyii magaalaa faayinaansiin walqabatee qabu karaa hiikaa qabuun akka furamu mallaqni uummata irraa qusannoon walitti qabame deebi'ee hawaasaaf liqiin kennamee hojii investimentii adda addaaf akka oolu xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a. Gama gabaa oomisha qonnaatiin oomishtoota alergee irratti xiyyeeffannaa addaatiin taasisuun walitti hidhamsa gabaa akka uumamu kan hojjetamu yommuu ta'u, bara kana hojii hojjetame keessaa inni tokko hojii walitti hidhamsa gabaa jimaa ta'e. Giddugaleessota gabaa jimaa hundeessuun oomishtoonni jimaa isaanii kallattii gabaa biyya keessaa fi alaatti dhiyeessuun fayyadamummaa isaanii akka mirkanaa'u xiyyeeffannoo addaatiin ni hojjetama. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee gama carraa hojii uumuutiin waggoottan darban keessa hojiin hojjetameen jajjabeessaa ta'us ammallee hojii bal'aan kan nu eeggatu yommuu ta'u, bara 2012tti carraa hojii dhaabbii fi yeroo hojii barbaaddota miiliyoona 1.1f carraan hojii akka uumamu ni hojjetama. Dabalataanis sochooftota himaaxaa rakkoolee hojii keessatti isaan mudate karaa salphaa ta'een hiikuun humna guutuutiin akka hojjetan fi paakeejiiwwan deeggarsa adda addaa dhiyeessuu akka danda'an xiyyeeffannoon kan hojjetamu yommuu ta'u, waliigala bara kana keessa liqiin qarshii biiliyoona 6 kan dhiyeessinu yommuu ta'u, qarshii biiliyoona 10 akka qusatamu ni taasifama. Maddeen liqii adda addaa irraa akka hawaasa keenya bira ga'u xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetamu ta'a. Dabalataanis qarshii bara baraan liqiin kenname osoo hin deebiin hafe deebisiisuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'a.
bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa baadiyyaa sadarkaa barbaadamuun ammayyeessuun misooma ariifachiisaa fi itti fufiinsa qabu fiduuf lafaa fi qabeenya lafaa wal qabatu karaa saayinsawaa fi qorannoon deeggarameen hojiirra oolchuuf hojii hojjetamuun bara 2012 qorannoon karoora itti fayyadama lafaa baadiyyaa 94 irra ga'ee jiru 100 irraan ga'uuf kan hojjetamu ta'a. Saamicha lafaa qubannaa seeraa alaa fi hattummaa seektara lafaa keessatti mul'atu madda irraa gogsuuf lafti misooma saffisaa itti fufiinsa qabuu fi kan uummatni bal'aan irraa fayyadamu taasisuuf misoomaa fi sirna kadaastara lafaa irratti xiyyeeffannaan kennamee kan hojjetamu yommuu ta'u waliigalatti qabiyyee lafaa baadiyyaa miiliyoona 4 fi magaalotatti 158 irratti galmeessaa fi mirkaneessa qabiyyee lafaa kan raawwatamu ta'a. Gama investimantiitiin bara 2012tti pirojektoota filatamoo ta'an naannoo keenya keessatti akka babal'atanii fi investimantiin daran naannoo keenyatti akka cimu karaa adda ta'een kan hojjetamu ta'a. Investimantiin bara kana hojjennus karaa uummata keenya hirmaachisee fi uummanni keenya keessatti ga'ee qooda fudhataa ta'ee abbaa investimantii karaa ta'uun xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Pirojektoota haaraa 480 kaapitaala qarshii biiliyoona 27 galmeessan simachuun lafa hektaara 55,200 akka kennamu ni hojjetama. Hawaasni sababa misoomaatiin kaafamu investimantii gaggeeffamu irratti fayyadamaa qofa osoo hin taane qooda fudhataa ta'ee jireenyi isaa akka fooyya'u gochuuf hojimaata kallattii investimantii keessatti akka hirmaatan isa taasisu qophaa'ee hojiirra kan oolu yommuu ta'u haqa qabeessummaan tilmaama beenyaa fi fooyyessuu fi bu'uura dinagdee isaa ijaaruun carraalee hojii uumamu keessatti dursa akka argatu paakeejiin deeggarsaa cimee kan hojiirra oolu ta'a. Gama misooma magaalaatiin magaalaa qulqulluu magariisaa fi hawwataa uumuuf rakkoo walxaxaa magaalota keessatti mul'atu maqsuuf tajaajila mana qopheessaa akkaataa istaandaardii qoratameen akka kennamu taasisuun magaalonni keenya kan bulchiinsa gaariin keessatti mirkanaa'e giddugala tajaajilaa aadaa fi turizimii fi daldalaa akka ta'an ciminaan ni hojjetama. Akkasumas sirna daldalaa ammayyaa fi haqa qabeessa ta'e diriirsuun misooma daldalaa dagaage jiruuf jireenya uummata keenyaa akka fooyya'uuf gochuuf hojiin daldala keessatti hirmaannaa fi hawaasa keenya akka guddatu xiyyeeffannoon kan hojjetamu yommuu ta'u miidhaa daldala seeraan alaa dinagdee keenya irratti geessisu danda'u irratti hubannoo hawaasaa cimsuun hojimaata ga'umsa qabu ni diriirfama. Tajaajila geejjibaa ilaalchisee bara 2012tti qooda fudhattoota hirmaachisuun daandileen jiran irratti tajaajila geejjibaa mijaa'aa ammayyaa fi dhaqqabamaa ta'e akkasumas nageenya isaa eeggame akka jiraatu taasisuun guddina naannoo keessatti industiriin geejjibaa gahee isaa akka taphatu taasisuuf kan hojjetamu yommuu ta'u dhiyeessa tajaajila geejjibaa fooyyessuuf sarara bobbii dabalataa banuun kan tajaajila geejjibaa guddisuuf kan hojjetamu ta'a. Balaa tiraafikaas hir'isuudhaaf xiyyeeffannoodhaan ni hojjetama. Kabajamaa fi kabajamtoota miseensota caffee gama seektara barnootaatiin carraa barnoota naannichaa akka bal'atuu fi daa'imman umriin isaanii barnootaaf qaqqabe hundi carraa barnootaa akka argatan walgitiinsi carraa barnoota naannichaa akka mirkanaa'uu fi qulqullinaaf ga'umsi barnootaa akka fooyya'u xiyyeeffannoon hojjechuu cinaatti rakkoo qulqullina barnootaa wal qabatee jiru hiikuuf dandeettii barsiisotaa cimsuu waliin ga'iinsa kitaaba barnootaa fooyyessuu meeshaalee barnootaa laaboraatoorii fi ICT guutuuf barattoonni kalaqa addaarraatti akka shaakalan haala mijeessuu irratti xiyyeeffannoo addaatiin kan hojjetamu ta'a. Kana malees barnoota ga'eessotaa bal'isuuf yeroo mijataa fi aadaa amantaa fi safuu hawaasichaa irratti karaa dhiibbaa hin uumneen karaa ga'umsa qabuun akka kennamuuf gochuun lammiiwwan keenya beekumsaa fi muuxannoo argataniin teknooloojiiwwan ammayyaatti fayyadamanii jiruuf jireenya isaanii akka fooyyeffatan xiyyeeffatamee ni hojjetama. Gama eegumsa fayyaatiin paakeejii ekstenshinii fayyaatti fayyadamuun tajaajila fayyaa qaqqabamaa ta'e fi hawaasa giddugaleessa godhate kennuun hawaasni tajaajila fayyaa
akka argatuuf eenyatti akka argatuuf dhaabbileen fayyaa humna namaa meeshaalee yaalii fi qoricha akka guutameen hojiin hojjetamaa ture cimee kan itti fufa. Gama biraatiin hojii du'aatii haadholee fi daa'immanii xiqqeessuuf hojjetamaa ture jajjabeessaa ta'us galma qabame biraan ga'uuf ammallee hojii bal'aan kan hafu waan ta'eef carraaqqii cimaan kan taasifamu ta'a. Dabalataanis aanolee fi magaalota naannoo keenyaa keessatti uwwisni inshuraansii fayyaa bal'isuuf kenna tajaajila gama kanaan jiru karaa fedhii fi hawaasaa quubsuu danda'uun xiyyeeffatamee kan irratti hojjetamu ta'a. Misooma aadaa fi turizimii cimsuuf iddoowwan hawwataa turizimii ammayyaa qopheessuu fi haala mijataa daawwattoota biyya keessaa fi alaaf uumuuf dandeessisan bakkeewwan seena qabeessa ta'an aadaa uummata calaqqisiisanii fi uumamaan hawwataa turizimii ta'an adda baasuun haala ammayyaan misoomaan tajaajilaaf akka oolan ni hojjetama. Akka waliigalaatti mallattoolee eenyummaa sabummaa uummata Oromoo afaan aadaa fi seenaa keenya dagaagsuuf hojiin jalqabame cimee kan itti fufa. Dargaggootaaf dubartoonni sochii siyaasaa, dinagdee fi hawaasummaa fi ijaarsa dimookiraasii keessatti qooda olaanaa akka fudhatan qabsoo gaggeessaa turan akka cimsanii itti fufan taasisuuf manneen hojii mootummaa hunda karaa itti gaafatamummaa fi qindoomina qabuun xiyyeeffannoon itti kennamee kan hojjetamu ta'a. Bulchiinsa sirna haqaa yakka naannichaa xiqqeessuu keessatti cimsuun walqabatee qindoomina abbaa alangaa poolisii fi itti fufiinsaan akka cimu taasisuun qulqullina qorannoo fi hirmaannaa yakkaa sadarkaa barbaadamu irraan ga'uuf yeroo kamiyyuu caala xiyyeeffannoon ni hojjetama. Public servantiin keenya caalmatti bu'a qabeessa gochuuf bara 2012tti sirna hooggansa keenyaa ga'umsa irratti xiyyeeffate diriirsuudhaan qaxarrii ramaddii jijjiirraan guddinni sadarkaa fi bulchiinsi fi misooma qabeenya humna namaa kamiyyuu beekumsaaf dandeettii naamusa qabatamaa irratti hundaa'uun akka raawwatamu ni taasifama. Hundaa ol miirri tajaajilummaa akka cimu duudhaan Oromummaa keenya giddugaleessa godhachuun ni hojjetama. Kabajamoo afyaa'ii kabajamtoota miseensota caffee akka naannoo keenyatti rakkoo bulchiinsa gaarii fi madda komii uummataa bal'aa kan ta'e keessaa dhimmi harkifannaa ijaarsa piroojeektii buleeyyii hiikuuf karoora bara 2012 keessatti xiyyeeffannaa addaatiin kan hojjetamu yommuu ta'u kana keessatti gaaffilee gama waliin ga'iinsa bishaan dhugaatii jiru deebisuuf piroojeektoota jalqabaman osoo hin xumuramin hafan xumursiisuu fi piroojeektoota haaraa ijaaramuun uummatni miiliyoona 2.9 fayyadamaa akka ta'u ni hojjetama. Kanaanis uwwisni bishaan dhugaatii qulqulluu naannoo keenyaa 74.1 irraan akka ga'u ni taasifama. Gama misooma daandiitiin bara karoora 2012tti piroojeektoota daandii 2,000 kiiloomeetira 2,177 ijaaruun dheerina qabeenya daandii naannoo keenyaa gara kiiloomeetira 55,4tti akka guddatu fi daandiin kiiloomeetira 5,000 suphuun karoorfamee jira. Qabeenya albuudaa naannoo keenyaa karaa seera qabeessa ta'ee fi uummata fayyadamaa godheen akka misoomuuf fi guddina naannichaa fi biyyaa keessatti ga'eessa akka gumaachu bara 2012tti hojii qabeenya albuudaa adda baasu misoomsuu fi naannoo keenya guddisuuf madda galii hunda irraa duguugnee walitti qabuuf hojiin hojjetamaa ture haala qindoomina qabuuf ciminaan kan itti fufu yommuu ta'u haaluma kanaan bara 2012tti galii dilee qarshii biiliyoona 17 galii keessoo qarshii biiliyoona 2.98 waliigala qarshii biiliyoona 19.98 walitti qabuuf karoorfameera. Bara bajataa 2012tti hojii karoorfaman raawwachuuf bajanni waliigalaa naannoo keenyaa karoorfame qarshii biiliyoona 70.16 yommuu ta'u kunis baasii naannoo qarshii biiliyoona 32.23 deeggarsa baasii aanalee fi bulchiisa magaalotaaf qarshii biiliyoona 37.43 ittiin eeggannoodhaaf qarshii miiliyoona 500 akka barbaachisummaa
kan tilmaamame yommuu ta'u kana keessa sadarkaa naannootti bajata kaapitaalaa qarshii biiliyoona 17.7% fi marmaartuu qarshii biiliyoona 14.9% ta'a. Akka waliigalaatti kaagaataa marsaa lammaffaa karoorfamee ture keessatti sababoota garaagaraa fi rakkoo nageenyaa tureen hojiilee keenya harcaanee hafan karoora bara 2012 qabachuun karaa hirmaannaa uummata bal'aa mirkaneessee fi akka raawwatamu ni eegama. Kanaafuu hojii nu eeggatu bal'aa fi ulfaataadha. Waan kana ta'eef caasaan mootummaa uummanni keenya miira addaa fi kaka'umsa olaanaadhaan raawwii karoora bara 2012 ciminaan akka tumsu waamicha koo dabarsuun barbaada. Gama biraatiin injifannoo uummata keenyaatti fufsiisuu keessatti uummanni keenya hirmaannaa olaanaa gochuudhaan aggaammii kallattii adda addaadhaan irratti aggaamamu hunda qolachuudhaan tokkummaa isaa cimsee injifannoo isaa itti fufsiisaa hojii misooma isaa akka cimsatu asumaan dhaamsa koon dabarsuu barbaada. Kabajamaa caffeennis raawwii hojiiwwan gurguddoo bara 2011 fi kallattiiwwan karooraa hojii bara 2012 dhiyaate kana akka mirkaneessu kabajaan gaafadha. Oromiyaan ijaarra Itoophiyaan utubna gaafa Afrikaan ni tasgabbeessina. Waaqayyo nu gargaara. Galatooma. Kabajamoo itti aanaa pireezidaantii raawwii karoora 2011 fi kallattii hojii gurguddaa 2012 nu dhiyeessaniif galatoomaa jechaa boqonnaa shaayii baaneet daqiiqaa 30 fayyadamne sana booda mariin kan itti fufu ta'a.